Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ummata keenya, inshallah hanga dandeenyu wanta khayrii, waan khayrii jedhamu, waan irraa waa baratamuu danda'amu tokko tokkos amma dandeenyu, hamma beeknu, hamma hubannu waliif dhaamna jenna. Egaa inshallah yoo Rabbi jedhee, yoo Rabbi nu gargaare, wantoota tokko tokko, wantoota Rabbi hamma Rabbi na beeksise, hamma Rabbi na hubachiise, hamma hin dandeettii kooti miidiyaa kanarraan barnoota tokko tokko isiniifan dabarsa jedhee sallam. Ballighu anni walaw kaana aya, narraa geessisa, waan barattan, waan narraa dhageessan kana geessisa, otoo aayaa tokkollee otuma ta'ee waan jedhaniif. Kanaaf egaa wantoota danda'amu tokko tokko jechuu keenya. Egaa kaniin har'a isiniif himuu barbaadu, jara keenya, maa inni Ayatal Kursii. Ayatal Kursii faayidaa hedduu qaba. Zikirii keessaa yeroo jedhamu baay'ee qaba. Galgala irratti jira, ganama irratti jira. Zikirii galgalaa, zikirii ganamaa irra jira. Zikirii rafiitii keessa illee jira. Zikirii salaata boodaa keessa illee jira. Inshallah. Kanaaf egaa Ayatul Kursii al tokko egaa mee wajjin qaraanu. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. Kana kanatti jechuu hin dagatina. Kana malees zikiriiwwan adda addaa isinii qabadheen nan dhiyaadha. Isin na hordofuudhaaf miidiyaa kana subscribe godhaa, like gochuudhaan illee nu jajjabeessa, share illee waliif godhaa isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.